واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات يا رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. كلا والقمر. كلا كلا dhugumatti kallaa dhugatti walqamar ji'aan kakadhe walqamari ji'aan kakadhe والليل إذ أدبر والليل halkaniinis kakadhe والليل halkaniin kakadhe إذ أدبر yoggaa garagale إذ أدبر yoggaa duyda gale achi dabre jechuudha. Walleeyli halkaniinis kakadhe iz adbar yoggaa inni duyda gale dukkana ajaa'ibaa sanitti hogguchi deeme jechuun. Wassubihi subihiinis kakadhe wassubihi subihin kakadhe izaa asfar yoggaa inni ife والصبح صبح كخد إذا أسفر يقا إفه تكا يقا آجي جتشون إذا أسفر يقا إني آجي تكا يقا إفه إنها إبدتن إنها سقرسن إنها إبدس لإحدى الكبر إنها إبدس لإحدى الكبر تكا أمري غرغدات وان غرغدو خيسا تكا جتشونا إنها سقرس لإحدى الكبر takkaa amrii gurguddooti takkaa balaa gurguddooti innahaa ibiddi sun la ihda alkubari takkaa balaa gurguddooti takkaa amrii gurguddooti naziiran lilbashar naziiran sodaachisuufi takkaa dinniinuuf lilbashar ilma namaa sodaachisuuf takkaa dinniinuudha. Naziiran dinniinuufi lilbashar ilma namaa liman shaa'a minkum liman shaa'a nama fedheef dinniinuuf liman shaa'a nama fedheef minkum isinirraa nama fedheef an yataqaddam dabruu takkaa dhihaachuu nama fedheef dinniinuuf أن يتقدم دبرو فتنا دبرو نما فديف أن يتقدم. Dhihaachuu Rabbitti dhihaachuu nama fedheef dinniinaaf. Liman shaa'a nama fedheef minkum isinirraa an yataqaddam durfamuu dabruu dhihaachuu nama fedheef dinniinaaf. Aw yata'akhkhar Ammaas nama fedheef ow yata'akhkhar takkaa booda aanuu aw yata'akhkhar duubatti hafuu aw yata'akhkhar takkaa kufuu nama fedheef dinninaaf. Lachuufuu ni dinniina jechu. Liman shaa'a nama fedheef minkum isinirraa an yataqaddama dabruu nama fedheef takka dhihaachuu Rabbitti dhihaachuu nama fedheef aw yata'akhkhar yookaaniis booda aanuu takka kufuu nama fedheef dinniinuu fi ibiddi kun. طيب osoo waa'ee jazaan seenne mee ilaalla. Edaa aayata tokko barannee jirra. Aayata tokko ka fakkaatu kan namoota duniyaa tanarra jiru wali qabate jechuudha. Suuraa Mudassir keessatti ajaa'iba hedduu arkaa jirra. Jalqaba irratti qaceelfama nabiif kanname dubbanneet eegas booda aduwwii mushrikaa tan yeroo duraatiif Qur'aanaa fi diin dura dhaabbatte lolaan Rabbiin dubbatee eegas booda ammas ummata mu'mintootaatii fi kaafirtootaa fi munaafiqtoota aayaata tokko keessatti walitti qabee dubbate. Achi keessa aalii kitaabaa jira. Aaliin kitaabaa Yahudaa fi Nasaaraa. Warra nabitti warra kitaaba isaanitti amananii nabitti amananii fi warra kitaaba isaanitti amanee nabi didees akkasuma wajji dubbatee jira. Waan kitaaba isaanii keessa jiru ta Qur'aanni dhugoomsees dubbatee jira. Eegas booda immoo wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa wamaa hiya illaa zikraa lilbashar je'ee kattan. Waan nuti sitti ajajnu nam tokkolleen firraa hin beeku je'ee jira. Bookuma sirra deemtuu fi siitichuma kana yoo xiqqaate abbaan fedhe sirraa dhorkuu hin dandahuudha. Sii halkan rafu mixii fi kana hunda sitti ajajuu ni dandayaadha. Osoo ati quba hin qabne osoo ati haalli qilleensaa yeroo yeroodha jettee teessuu qilleensa si gad lakkisuu ni dandayaadha. Ka bubbisu kana Rabbi azaaba nutti hin godhini. Tayyib. Waan Rabbiin namatti ajajuu fi namatti fidu namni tokkolleen hin beeku Rabbii tokko maleedha. Kanaafuu sodaachisni wamaa ya'alamu junuuda rabbika illaa huwa wamaa hiya illaa zikraa lilbashar. Waan si kaasee siin dhowwu namni tokkolleen hin beeku jechuudha. Arra Rabbiin kakuun eegalee kakateeti waan fedheen kakataa wanni inni irra kakatees waa takka. Baaba qasamaa hogguu laallu isa kakatee fi guddina Rabbii kakatee waan inni kakateenii fi waan irratti kakate sadeen san wajji laalla. Rabbiin maaliin kakate? Inni kakate Rabbii ol ta'e, Rabbii guddaadha, ka waan kakateenii fi waan irra kakate saniis kalaqeetu kakata. Wanni inni kakateen saniis guddoo tahuu si garsiisa, wanni inni irra kakaten sun ammoo sanirra guddoo tahuu si garsiisa jechuudha. Waa takkaan kakatee wahirratti hogguu kakate tan inni irra kakate sunii fi ta kakateen san amrii gurguddoo tahuu si agarsiisa jechuudha. Amrii takka takka Rabbiin kakuu ni murteessa. Arra waa takka irratti wahiin kakatee jira makhluuqa isaa irraa, uumaa irraa waan fedheen kakata. Kallaa jechuun dhugumatti wal-qamari ji'aan kakadhee je'a. Kallaa jechuun lakkii jechuudha gaabboleessoo laysa lamru kamaa zakaruu min attakziibi. Hiika lachuutiif ta'a kallaa jechuun dhugumatti takkaahuu dubbiin akka isaan yaadan sanii miti immoo jee. Wal-qamari jechuun ji'aan kakadhe, ji'a ifu kan mul'atu kanaan kakadhe immoo je'a. Wal-layli halkaniinis kakadhe jee. Iz adbara jechuun yoggaa inni dukkanaawe yookaan yoggaa duuyda galetti kakadhe yoggaa dukkanti isa qabde saniin kakadhe. Halkan yoggaa dukkana ajaa'ibaattichi garagale saniin kakadhe immoo je'a. Aalama kana guutuu dukkanaan yogguu haguuge wasatara duniyaa bisiyaabihi. Ifa guyyaa kanaa fi ifa halkan keessa jiru dukkana yogguu hagooge sanitti kakadhe dukkana cillimii san jee. والصبح jechuun subihiinis kakadhe immoo jeya. والصبح sadaffaa subiidhaan kakadhe. إذا أسفر jechuu yoggaa inni ifemmoo jee, yoggaa dukkana halkanii san dukkanoo itti san dhufee kaase jechuudha jee. Abboleeso, nuura Rabbii isaarraa ta'een jechuudha. Nuura guyyaatiin subii eegu sanitti kakadhe immoo jeya. إنها jechuun saqarii warri Rabbi kijibsiise seenuu taa'u sun jee. إنها jechuun ibiddi ajaa'ibaa guddoon jenne sun ammoo jeya. لإحدى takka الكبر amrii gurguddoo Rabbiin kalaqerraa hije. إنها jechuun ibiddi nama guddu sun jechuudha jee. Abboleessoo, ibiddi maleekaan 18 irra jirtu santan isaan kijibsiisan sun jee. لإحدى الكبر jechuun takka amrii gurguddoo Rabbiin kalaqerraa hijeeni, takka balaa gurguddoo namatti buutee surraa ekka qabriidhaatii fi guyyaa maasharaatti jechuudha. Akka sakaraata mootiitii fi amriin gurguddaan tanneen akka sakaraata mootiitii fi azaaba qabrii faadha baana jee. Abboleeso, dhaabbata dirree maasharaa kan qullaasanii fi galmee kijibaa fi dhugaa guyyaa fudhatan san faadha baane. لإحدى الكبر jechuun takka amrii gurguddoo jalaa bahuun hin dandeenye san irraa himmoo jeya. نذيرا dinniinaaf Rabbiin kan uume isiisan jee. Narkaa sodaachisuuf kan uume, للبشر nama sodaachisuudhaaf kan kalaqe Rabbiin jee. Namaan zallamuu osoo hin tahin jechu, bilaashitittiin nama gubuuf osoo hin tahin, نذيرا sodaachisuudhaaf, hamtuurraa nama sodaachisuuf jeya. Takkaa dinniinuudhaaf kan kalaqe, للبشر ilma namaa sodaachisuuf kan uume Rabbiin jee. ليتهيأوا ليوم الميعاد guyyaa saniif akka qophaa'aniif jecha, sinqii bareedduu akka fudhatanii jecha, akka cirracha fe'atanii dirree maasharaa sanitti hin deemne, akka maasiyaanaan ibidda sanitti hin galle, akka dinii dalaganii ibidda sanitti hin galle Rabbiin isiidhaan dinniinuudhaaf jechammoo jeya. لمن شاء nama fedhe منكم isinirraa jee. لمن شاء jechuun nama barbaade, takkaa nama fedhe dinniinuudhaaf Rabbiin jeya. منكم isinirraa أن يتقدم Rabbitti dhihaatee ibidda san jalaa bahuu jee. أن يتقدم jechuun durfamuu nama fedhe jechuudha. Gaabboleeso, أن يتقدم fatanaa dabree jahannam duraa bahuu nama fedheef dinniinuudhaaf isin jee. بفعل الطاعة khayrii dalaguudhaan Rabbitti dhihaachuudhaan nama ibidda san jalaa bahuu fedheef ibiddi san dinniine je. أو يتأخر jechuun takka booda aanuu, boodatti hafuu jechuudha jee. Akeekan ibidda san jalaan baane takka fatanaa kufuu jechu. أو يتأخر jechuun takka boodatti aanuu بعمل المحرمات waan Rabbiin haraam godhee hojjechuudhaan boodatti aanuu, takka ibaadaa lakkisuudhaan fatanaa kufuu nama fedheef ibiddi dinniinaadha jee. Inni Rabbi sodaatus dhaabbateetuma ibiddarraa majanfatee boo'e jechuudha. Inni hamtuu dalaguus ibiddaan sodaachifameetuma jira jechuusaati. Namtichi Rabbii isaa dhihaachuu barbaade kheyrii dalageeti ibidda san jalaa baha, kaan immoo ibidda san keessatti fatanaa harraan tana kufuudhaan gubata jechuusaati. Tanarratti kakate Rabbiin. كلا والقمر waa meeqan kakate asitti? Waa meeqan kakate? Waa sadiin kakate. Sadii moo afur? Waa sadiin kakate. Tokko maali wanni Rabbiin kakateen? Ji'a halkan ifuun kakate. تفكروا هنا، دققوا. Halkan ji'a ifuun kakate. Taakka jiini maal qaba? Ifa qaba. Nurri ji'a ifa akkamii? Ifa aduutii miti. Ammaan dura gaafa ji'aa fi aduu dubbannu dubbannee turre. Nuura ji'a ifaa mataasaa kan aduu wajji wal hin fakkaanne qabuu ni kakate. Itti aanseeti ammas والليل إذ أدبر jedhe. Dukkana halkan yeroo qaceello dukkanaame san. أدبر jechuun hogguu bahuudhaaf duyda gale, dachi gallakkisuudhaaf dukkantii yeroo deemtu, osoo deemtuu yeroo sa'a 8 fi 7 9 tanarra hamtuudha. Halkan yoggaa inni duyda gale jechuun gama galgalaattis dabree gama bariisaattis. Kan hin gahin jiddugaleessa qaceelloo dukkanaa'u sanii ni kakate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Halkanii fi guyyaa kana keessatti yeroo Rabbiin hin kakatin hin kan jiru. Jalqaba suuraa jalqaba baranne keessatti birabbil falaq jennee suuratul falaq eegallee turre. Akkasiimi bira qul a'uudhu birabbil falaq jennee jirra. Eegas booda ammas ifa bariisaa kan yeroo aduun hin bahin san, takkaa ifa galgalaa shafaqul ahmar san, kana hundaan Rabbiin kakachuu ture. Arra dukkana cillimiidhaa fi ifa ji'aa yookaan nuura ji'aa kan ifu saniin kakate. Walii faallaadha wanti kun. Sadaffaan wassubihi izaa asfar. Wassubihi, subihii, izaa asfara jechuun hogguu inni dhaaje, osoo aduun hin bahin jechuudha. Osoo aduun hin bahin dukkantii halkanii deemtee ifan ji'aan fakkaan, ifan ji'aan fakkaanne, ka aduun tahin, ka dukkanan tahin, jidduu sanitti ifaa argamu sani, ifaa dachii ibsu sani. Reefu dukkana ture, ammaas ifni dhufee hin baane. Jidduu sanitti ifa dukkanaa fi ifa wajjin walin makame tokkootu jira. Ifa ji'aatiif kan injifachuu danda'u jechuudha. Ifa ji'aa kan tahin jechuusaati, dukkanaas kan tahin. Subii yogguu inni dhaajee sanitti kakadhee jedhe. Namoonni galgala subii dukkanaan ka'ee masjida dhufee xiqqoo masjida keessa turee gala deemuu ni beeka. Akki reefu dhufee fi akki hoggurraa galu adda tahuu danda'a. Subii yeroo inni dhaajee ifu sanitti kakadhe jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yeroo Rabbiin kakatee sadeen tun waan irra kakatee wajjin maal walitti hidhata qaba? Yeroo hunda baabni qasamaa jennee jirra. Wanni Rabbiin kakatuun hikmaa waan irra kakatee sanii wajji walitti hidhata qaba jennee jirra. Fakkeenyaaf Rabbiin innahaa la ihda alkubar naziiran lilbashar liman sha'a minkum an yataqaddamu yata'akhkhar irra kakate. Dukkana halkanii, ifa ji'aatii fi ifa subihiitiin kakate. Wanni inni irratti kakates ayata sadiin kattamamee ture. Ayanni sadeen muqaabila kakuu waan sadeeniiti ta'a. Innahaa la ihda alkubar, takkaa balaa guddooti isin san. Azaabni sun takkaa bala'aa guddoodhaati, amrii guddoo Rabbiin kalaqerraayi. Akka jiini tokkoo amrii guddoo Rabbiin kalaqerraa tahetti, ibiddi takkaa amrii guddoo kalaqamerraayi. Maal jechuudha? Jiini halkan ifu isin biratti akka kijiban tahinitti, ibiddi jahannam tanama gubdu kijiban tahinii jechuusaati. Maali wanni Rabbiin nu qaraasisuu fedhu? Halkan jiini ifuun nama hunda biratti beekamaan arra koonii keessatti ibidda ijaan hin arkinsan, akka jiini ifuun beekamaatti, takka akka jiini ifuun isin biratti amrii Rabbiirraa taheetti, ibiddi jahannam jiraatee nama gubuun beekamaadha jechuusaati. Gama biraatiin ibiddi jahannam san akkuma kalara hedduu qabutti, bifa hedduu akkuma calaqqisutti, ifaa hedduu calaqqisa jechuusaati. Ifaa hedduu calaqqisaaya. Ifaan inni ibiddi qabu, bifti ibiddi qabu dhangala'ootii fi bifa diimaa, daalacha, gurraacha, kanneen kana fakkaatan. Ibiddi akkuma macasiyaatii fi akkuma dilii namtichaatiin nama guba jechuudha. Ibiddi namtichi Quraana kijibsiise Waliidirraa jalqabee ummanni Waliid fakkaatu seenu san, takkaa Saqar sun, ibidda ifaa keessattii fi bifa keessatti suuraa hedduu walitti makatu jechuudha. Rabbiin nu barsiisu jira. Isinis gaafa feete ifaa ji'aa fakkaatti, kalara ifaa ji'aa fakkaattu baasti jechuudha. Akkasumatti ammas dukkana halkan sa'a 8f fakkaata jechuudha ibiddi san. Akkasuma ammas ifa bariisaa yookaan ifa yeroo subiif fakkaata jechuudha. Namtichi tokkichummaan kun kalarri yookaan bifti inni ibidda keessatti ittiin gubachuu jiru reefu gurraacha ture, ammas ifa nuura ji'aat jijjiirame, ammas diimaa akka barbadaat jijjiirame, ammas ifa akka yeroo subiitti jijjiirame jechuudha namtichi gubatu sun. Wahaa huna innahaa la ihda alkubar, takkaa balaa guddoo namarra dalaydurraa jahannam sun jedhee Rabbii wanni nu barsiisu, ibiddi jahannam sun akkuma isiif kalara diimaa, adii, dhangala'oo, baradoo fi kanneen kana fakkaatu qabdutti, namtichi keessa gubatu sun ifaan yookaan qaamni isaa yogguu jijjiiramu gaafa garii ji'a ifa ji'aa fakkaatee gubata, gaafa garii barbada diimaa fakkaata. Gaafa garii halkan dukkanaa fakkaata, gurraacha hin mul'anne fakkaata. Gaafa garii ifa yeroo subii fakkaata. Sadeen kana qofaa miti. Gaafa garii dhangala'oo buuleessa zeetaa fakkaata. Gaafa garii immoo hojjaa hasharaa gurraacha walitti itite fakkaata. Kanneen hunda kalara ibiddi baasu waan ta'eef, namtichinis akkasi kalara ibiddaa saniin gubata jechuu isaati. إنها لإحدى الكبر والليل إذ أدبر، دكان چلمي، والصبح إذا أسفر، صبح يرو تاجي كستي حسنين كخت. أمو نذيرا للبشر، المنا ما تفدني نذيرا رلامت أدان باس ربي سبحانه وتعالى نما فدنينوف نما صداتشسوف. نمتجهم لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر، nama dura deemuu fedhuu fi boodatti haftummaa nama jaalate san cufaaf dinniina ibiddi jechuudha. Rabbiin Quraanaan buuseeti akka aayata nama fedhe wamaa tashaa'uuna illaa yashaa Allahu jechaa jirra. Baabaa aqiidaa keessatti muslimni itti amanu hujii isaatanii fi dalage laa hawla walaa quwwata jechaa dalaga. Yaa Rabbi, quwwan qabu manan qabu siin naa laaffise jechaa dalaga. Nama utiitu walaa ilmin hindii fi fin hojjedhe ififin akkana godhe, anaatu kana akkana godhe. Amantiin shari'aan Islaamaa kana qufan qabdu akkasiini waan hojjettu hunda Rabbii kiyyaan naa laaffise jetteet wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu jechaa dalag. Ammoo hidhaan jalqabaa yeroof jalqabaatiif filachuun si gubba jira, siif kenneef jira Rabbiin. Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur, innaa hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuuran. Wafeetes ni amanta, wafeetes ni kafar. Amantiin bagiddi yookaan funyuuraa miti jee jira. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء jechuun immoo Rabbiin abbaa fedhe qajeelcha, abbaa fedhe jallise jechuun funyuura jechuu miti. Rabbiin abbaa fedhe ni qajeelcha, isa qajeelloo filate jechuudha. Rabbiin abbaa fedhe ni jallise, isa jallina filate jechuudha. Uumeetuma jallinaaf Rabbiin dirqama kennu, uumeetuma qajeelloofis Rabbiin dirqama kennu. آيات يضل من يشاء، كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما تشاءون إلا مشيئان. كنت namtichi tokko qaceeluufis Rabbiitu isa qaceelche, jannatuufis Rabbiitu isatti fedhe jennaan mashii'aa Rabbiitu keessa jira malee Rabbiin itti jaalachuu miti. Tokko ni jaalataani, tokko itti jaalata jechuudha. Hogguu balaa itti fedhe, hogguu kheyrii immoo ni fedhee ni jenna. Fa'iisan kheyrii hogguu seentu Rabbiin siin fedhe, hogguu balaan si mudate Rabbiin sitti fedhee jaama. Cuftinuu fedhinna Rabbii jalaan bahu. Ammoo Rabbiin gidditti yookaan funyuuratti tokko shahaadaa qabsiisee salaachisee dirqamaan jannata jedhee, tokko immoo isaa qaceeluu fedhu, isaa salaatuu fedhu dirqamaan jallisee jahannama gubuun kaayyoo Rabbiitii miti. Asirratti wanni nuti hubannu maali? كذلك يضل الله, filannaan dura hixaanatti fuutu qaceeluu yoo barbaadde qaamni kee humnatee yookaan fedhii kee xiqqoo tana, arraba kee ka dubbatu kana, miila kee kan deemu kana, ija kee ta waa laaltu tana, gurra kee ka dhageeffatu kana sababa kheyrii dalaysiifta. Hogguu ati xiqqisho sababa kheyrii dalaysiiftee humnateetii miti qaceeluun takka if qaceelchuun humnateetii miti. Sababa if qaceelchuun hogguu ati goote namtichi kun karaa qaceelloo seenuu waan fedheef jecha yahdii man yashaa'u, Rabbiin nama fedhe kana yoo fedheen qaceelcha jechuudha. Namtichi ifuma sharrii isaa mijjaa'u niyyaasaatti balaa takkaa fitinaa takkaa rakkoo takkaa kheyrii isarra jirtu niin dalagaa tiyyaanne suuqoyne takkaa hattiyyaanne akka inni jiru san irratti Rabbiin isa dhiisa. يضل من يشاء, abbaa fedhe ni jallisa jechuun akkana. بدليل قولي ويهدي إليه من أناب جا سورة الرعد. ربي أبا ديبؤ برباد ديبسة جا، takka abbaa qaceeluu barbaadu qaceelchaa jaa. Ciqilee lafa fixxee bojannata Rabbi nu haa kun, aboo Rabbi nu haa qajeelchu, aboo Rabbi akkas nu haa ta'u yoo goggoyduu jette osoo sossoohin achumaayi du'aayi goggoyduu san goota. Dirree maasharaa yogguu dhuftu namtichi kunniin salaatiin hin soomanne ammoo jannata hedduu nu kadhate, waan nu kadhateef jecha dabarsaan abadan hin jiru. Du'aayin goggoytuun kheyrii sitti hin fiddu. Hojiin du'aayii kanatti sirraa ittiin fuutu ciqilee san ol godhattee masjidatti guyyuma tokkoo fi takka waa xiqqishumatti deemta. Humnateetii miti sii gallakkisuun. Rabbiin meeshaa isaa siif gadhiisee si qajeelche jechuudha. Dirqama filannoon ta jalqabaa si harka jira. Kanaafuu amantii muslimaa keessa dirqiidhaan, funyuuraan, humnaan waan kheyrii dalaysiisuu fi nama dalaysiisuuf ichi nama oofuu amantii keessatti hin hayyamamu. Ati sossooteeti Rabbiin irra sii laaffise jechuudha. Namticha jallina filatee sheyxaanni jallina miidhagsuuf waan jiruuf yudillu man yashaa'u jechuun akkana. Amma gaa eegas booda qaroomaa fi guddinaa fi fuuldura deemuun maal keessatti jira jee Rabbiin asitti liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar je'eeti nuu hime. Diliin yeroo hunda qarooma hin qabdu jechuu Qur'aanaati. Daliilli Qur'aanaan ma'asiyaan ni guddanna jechuuf takka ni bareechina jechuun takka nama taane ni taxawwurra, bakka ni taxawwurra, warra magaalaa taana jedhanii dilii dalaguun naman guddistuu jechuu jira Qur'aanni. Waan haaree baasuudhaan, dilii haaree uumuudhaan, balaa haaree uumuun waan ummata balleessu, waan diin balleessu, waan aqiidaa namaa balleessu fiduun taxawwuraa miti, guddinaa miti, duubatti hafummaadha malee jechuu jira. Ibaadaa irraa duubatti hafuu fi karaa jahannam deemuun guddinaa miti jechuu jira. Liman sha'a minkum an yataqaddama jechuun nama duratti tarkaanfachuu fedhe nuti duratti tarkaanfachiifna. Duratti tarkaanfachuun isaa maal? Ibidda jahannam irraa nama sodaate, nama ibidda jahannam irraa sodaatee dura deemuu fedhu qarooma duniyaa isaa duratti isaa oofna jechuudha. Quraanni wanni dubbachuu jiru. Namni ma'asiyaa dalagaa, waan Rabbiin hin feene godhaa, waan Rabbiin jibbu dalagaa, waan Rabbiin ajaje lakkisaa, ni guddanne yoo jee mukarra baha malee guddina irra hin gahuu jechuudha. Boodatti aantummaa fi duubatti hafuu fi kufaatiin akhiraa yookaan ibidda jahannam sanir carraaqqachuu dhabuutu si kuffisaa. Mahamaa kunta ganiyyan wa mahamaa kunta qawiyyan wa mahamaa kunta fasiihan wa khaatiban wa aaliman, yoo jahannamiif sinqii jahannam duraa si baaftuun fudhatin, hanga feete piroofeesara ta'i, hanga feete taajira ta'i, hanga feete nama jabaa ta'i, guddina harkattuu taxawwura irra hin geessu jechuudha. Duniyaan guddachuun balaan hin safaramuudha. Akka amantiin beeytutti nama guddate jechuun nama fardi irratti sunnaa dabalate jechuudha. Nama beekumsa ilmii Rabbii qabu jechuudha. Nama dura deemu jechuudha. La Rasuulli sallallahu alaihi wasallam warra dura deemu san taxawwura akka deeman. Hogguu ati diin keessatti dura deemte duniyaan qarooma siitu irra jira jechuudha. Maaliif akkana jennaan, guddinni diin keessatti ati qabdu deemanii si dhufan malee guyyaa tokko abadan duyda duubatti hin deebitu ati. Addunyaan tun osoo deemtuu si dhaqqabdi jechuudha. Yoo diin qabaatte si dhaqqabuuf warra diin akka keetii sirra qabu qofa si dabra malee, osoo akka feete taate waan jijjiiruun ta'uu fi waan ittiin guddachuun ta'u tashiishaa kalle ta lafatti hin hambisne harkaa qabda jechuudha. Inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakhariin. Akkasi guddattaa namni diin qabu osoo deemuu guddinni isaa osoo duraan dhumne duniyaa keessattis guddachaa deema jechuudha. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Kanaafuu duratti haa deemnuhidha. Namni dura deemu nama jahannam sodaatu, nama ibidda qiyaamaa san sodaatu, nama ibidda qiyaamaa saniif dhaabbatu, halkan ka'anii Rabbi dura dhaabbatanii booyuun, masjidatti salaatuun, Quraana qara'uun yaa qarooma naman dhoorkitu, ummata dalagaa dhabe naman gootu, ummata duniyaan qabne naman gootu. Guddinni diin keessa jira. Ilaa mata mee laffaati amata 50 laffa hojjetta diinii alas, mee wanni ati dalayde duniyaan siif harka keetirraa hin baane. Mee diin qabadhu amata tokkoo fi lama carraati, waggaa 5 fi akkana ama 30 bakkuma takkaa miilaan lafa dhiittee, yoo taxawwura feete, guddina yoo feete, diinii wajji yoo deemte amata waa xiqqishoo keessa guddatta. Amantiin Quraana akkana jaajarana karaa wallaallee dibii dhageenye bakka wallaalle malee nuti akkana gaa. Shari'aan akkatti namni itti guddatu akka kanaaya. Mee duuba kaa Quraana deebine akkanumatti itti fufiiti ilaali. Waan Rabbiin sirraa sharaf xiqqoo ati qabdu akka barakatu, wallaahi garaa bira kuttee, kiisha bira kuttee maallaqa akka gootuu akka hin qabne Rabbi sii taasise jechuudha. Itti ilaali, jarrabi, itti ilaali. Nama diin durirraa mee duniyaa takka takka laala. Duniyaa namni diin dalagu horatee fi duniyaa namni diin hin qabne horate mee wal ilaala. Yeroo turinsaatii fi yeroo barakaatii fi turuudhaaf tamtu irra saffisa yookaan tamtu dafee nama harkaa bahuu jette atuu shaleeddee ni beekti. Kanaafuu. Fuula Rabbii osuma tujjaaraa, osuma qabeenyaas qabduu dhaabbattee booyuun faaraa naman gootu jechuu, yaafi gowwaa naman gootu jechuu. Warra magaalaatti taane jettee diin irraa achi baatee, maasiyaa tokko tokko teknooloojii takka takkaan fedhe jettee, warra magaalaatiin ta'a jettee waan islaaminaan balaaleffattee, wallaahi hin guddattu. Liman shaa'a minkum an yataqaddamu wa yata'akhkhara jechuun akkan. Yoo guddina barbaadde diiniin guddatte. Namni qarooma yoo barbaadu sunnaa haa salaatu, Quraana haa dubbisu. Maaliif Quraana dubbiftee tatawwuran taane? Akkasitti guddina irra ni geessaa. Maasiyaan amma duraas ilmaan keenya ni kuffiste malee waa takka irra gaafa duratti amma hin jiru. Gaafa sumuuniidhaan ijoolleen waa daawwatu, gaafa filima adda addaa daawwatan, gaafa mataan akka fedhe ta'u, gaafa hofoon jalaan ciramu, gaafa waan baasin beeni wahuma san hogguu ijoolleen dalag, eessarra geesse? Qoyi, ni jirti? Amma ni jirti? Hin jirtu bara. Tatawwurri diin ammoo osoo deemu abadan Rabbiin diin kana zamanul aakhir waan nassaruuf jecha guddinni diin keessaa abadan si harkaan dhumuu siif barakata jechuudha. Liman shaa'a minkum an yataqaddama wa yata'akhkhar. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Kullu nafsin, kullu nafsin, cufti lubbuutu, kullu nafsin, cufti nafsiidha, bimaa kasabat, waan dalaydeef, bimaa kasabat, waan hojjetteef, rahiina, qabamtuudha. Waan dalaydeef nafseen cufti, kullu nafsin, cufti lubbu'u, bimaa kasabat, waan hojjetteef, waan dalaydeef, rahiinatun, qabamtuudha takkaa hidhamtuudha. Illaa ashaaba alyamiin, warra mirgaa malee. Warra mirgaa malee. Illaa ashaaba alyamiin, warra mirgaa malee. Fi jannaatin, isaan jannata keessatti tahoodha. Fi jannaatin, jannata keessatti tahoodha. Fi jannaatin, jannata keessatti tahoodha. Yatasaa'aluun, wal gaafatan. Yatasaa'aluuna, wal gaggaafatan. Warra mirgaa malee yaa Rabbiin. Fi jannaatin yatasaa'aluuna, jannata keessatti hoona. Yatasaa'aluuna, wal gaggaafatan. Anil mujrimiin, mujrimtootarraa wal gaafatan. Anil mujrimiina, mujrimtootarraa. Anil mujrimiina, zaalimtootarraa, mujrimtootarraa. Maa salakakum, maaltu isin naqe? Maa salakakum, maaltu isin naqe? Maaltu isin naqe jedhanii gaafatan warra kafree fi zaalimtoota kana. Fi saqar, saqar keessa maaltu isin naqe? Maa salakakum, maaltu isin naqe? Fi saqar, saqar keessa maaltu isin naqe? Wanni jaan mujrimoonni jahannam keessa jiran sun saqar jahannamidha. Qaaluu ni jaan lam naku, nuti hin taanee jaan, lam naku, nuti hin taane, min almusalliin, warra salaaturraa hin taane. Qaaluu ni jaan lam naku, nuti hin taane, min almusalliina, warra salaaturraa hin taane, salaata dhabuu keenyaatu nu naqe jaan. Walam naku, ammas nuti hin taane, walam naku, ammas nuti hin taane, nuti hin taane, nuxcimu, ka nyaachifnu hin taane, duniyaarra gaafa jirru san ka nyaachifnu hin taane, almiskiin, miskiinaaf ka nyaachifnu hin taane, miskiinaaf rahmata hin goone, kanaatu ibiddatti nu naqee jaan. Wakunna, nuti ni taane, wakunna, nuti ni taane, nakuudu, akkas nu taane, wakunna, nuti ni taane, nakuudu, kaseen nu taane, مع الخائضين، warra seenu wajjin kaseen nu taane. وكنا نتاني نخوض، arraba keenya kasasseen nu taane, مع الخائضين، warra diin arrabsu sasseenu wajjin diin arrabsin, fitnaa diini goonee warra diinitti fitnaa godhu wajjin, nuti warra sasseenu wajji, warra arrabni isaanii waa hunda seenu wajji seenne, kanaaf ibidda gubannee jaan. وكنا نتنتان نقول باطلة خسين تان مع الخائضين، warra sasseenu wajjin. وكنا نتنتان نكذب، كخجبسيفnu taan. نكذب jechuun kakijibsiifnu taan. نكذب، kakijibsiifnu taane, بيوم الدين، guyyaa jazaa san kakijibsiifnu taane, guyyaa kaanii gaafatamu san kakijibsiifnu taane, kanaaf gubanne jala. بيوم الدين، guyyaa galataa, guyyaa jazaa. حتى أتانا اليقين، أما نتن دفتت، حتى أتانا، أما نتن دفت، kakijibsiifnu taane, اليقين، duuti hamma nutti dhufutti kakijibsiifnu taane, hanga duunutti kunoo rakkoo kanaa kana keessa turre, kanaafuu ibiddatti nu gubee jedhan. فما تنفعهم، isaan waan fayyan. فما تنفعهم، isaan hin fayyadu، شفاعة الشافعين، magantaan warra magantaa'u. فما تنفعهم، isaan hin fayyadu guyyaa sana. حتى أتانا، hamma nutti dhufutti، اليقين، duuti hamma nutti dhufutti jedhan. فما تنفعهم، وإسان hin fayyadu guyyaa sana، شفاعة الشافعين، شفاعة، magantaan، الشافعين، warra magantaa, warra magantaahu isaan hin fayyadu. Magantaan maleekonni, mu'mintoonni, nabiyyoonni namaa seenan san isaan hin fayyadu orma sana. Achitti hanga warra jahannamaa ta'e rabbi. طيب، ibidda eegala kakatee dubbate booda, guddoo nama gubbu eega jee booda, nafseen cufti mawqifni ibidda kanaa wajjin keessa jirtu waan akkamii, namtichi dura deemuu fi aboodara deemu sun. Akkatti if laalu jahannam kana bira itti qabee akkatti if laalu asitti nu qaraasise warri jahannam seenu ummata akkami hujii jahannam san nama geessitu jahannam hamaa san wanni nama geessaa waan akkami qabxii takka takka Rabbiin asitti nu barsiisa. Kullu nafsin jechuun cuftummaa lubbuutuu bimaa kasabat jechuun waan hojjetteef takkaa waan dalaydeef jee. Rahiinatun jechuun qabamtuudha lubbuun cufti waan dalaydeef qabamtuudha immoo jea. Takkaa rahiinatun jechuun safaalamtuudha yogguu duute gara jannataan deemtu jechuudha. Nafseen cuftinuu waan balleessiteef jecha rahiinatun jechuun qabamtuudha takkaa gartee azaabamtuudha. Iggitii qabamtuudha waan dalaydeef jecha nafseen cufti qabamtuudha jannatan seentuu jee. Laa tutraku hattaa tuwaddiitaa hanga deemtan hanga haqa guututti lubbuun cuftinuu qabamtuudha immoo jea. Balleessaa siitiif jecha nafseen cufti hanga haqa haragalchitutti qabamtuudha jee. Yaa ashaaba yamiini jechuun warreen mirgaa yoo taate malee warreen muumintootaa jechuudha. Warra mirgaa yoo taate malee muumintoota mirgaa yoo taate malee immoo jea. Isaan kan lubbuun isaanii yogguu duutee jannata seenti jechuudha jea obboleessoo. Nafseen cuftinuu waan dalayteef hanga jazaan irraa galutti qabamtuudha. Yogguu duutee hanga jazaa kafaltutti lubbuun isaa fannifamtuudha jedha. Illaa ashaabal yamiini jechuun warreen mirgaa yoo taate malee immoo jea. Kulli kaaba bi'atbaa'i sunnati wal kitaabi warra toohidaa warra quraanaa fi hadiisa jala deeman. Warra duniyaa irratti warra mirgaa ta'an san malee lubbuun nama kaanii kabajii dalayte hundi badiisii sababtuuraa jea. Waan balleessiteef ni qabamti jechuudha warreen mirgaa yoo taate malee jechuudha. Warreen toobatanii khayrii dalagan baane isaan san balleessaa duraan dalagan Rabbii irraa haqa jechuudha warra maasiyaa dalagan nafsee isaanii fannifamtuudha. Fi jannaatin jechuun jannata keessatti ta'uudha isaan san warreen mirgaa kan toobatan san ammoo jea. Warreen waan dalagan irraa toobatanii nafsee isaanii harkaa fudhatan sun ammoo jea. Warreen gartee toobatanii ibaadaa Rabbiitiin dhaabbatan san fi jannaatin jannata keessatti ta'uudha nafseen isaanii jee. Yatasaaluuna jechuun achirraa wal gaggaafatan jannata sanirraa wal gaafatan ammoo jea. Waan duniyaa irratti dalaganii fi waan isaan achi fiderraa wal gaggaafatan jee. Ammaas waa mujrimtoota kana zaalimtoota duniyaa kana maaf biyya nagarraa wal gaggaafatan jechuudha jee obboleessoo. Karaa duraa isii wal gaggaafatanii eegas booda kallattii ibidda jahannama allayyaa keessatti wal gaafatan ummata sanirraa jechuudha. Anil mujrimiina jechuun mujrimtootarraa hin gaggaafatan jea. Zaalimtoota ibidda jahannama qubatan sanirraa gaggaafatan jea. Maal jaanii maa salakakum jechuun mee maaltu isin dhaqe fi saqaa jechuun saqar keessa maaltu isin dhaqe jaan jea. Maaltu ibidda jahannam kana isin fide jaanii jannatarraa gaafachuu ummata san gaafatan jechuudha. Rabbiin ibidda keessatti ummata san dhageessise fooqii gubbaarraa akkasi gaafatan jechuudha. Saahiboota kana duniyaa irratti wal beekan jechuudha. Mujrima ta'uu isaanii yaamanii gaafatan. Maa salakakum jechuun mee maaltu isin dhaqee fi saqara ibidda kana keessa maaltu isin dhaqee jee. Qaaluu warri jahannamitti gamaa jiru sanni jaan jea. Lam naku jechuun nuti waan taane jaan jee minal musalliina warra salaaturraan taane kanaaf nu gubisan jechuudha. Nuti hin taane lam naku jechuun nuti gaafa duniyaa jirru san waan taane jaan jea. Minal musalliina jechuun warra salaatu wajjin ka salaatu hin taane jee. Warra salaatu wajjin nuti waan hin salaatiniif jecha jahannam kana dhufne salaata dhabuu keenyaatu jahannam nu fide jaan jea. Walam naku jechuun ammaas nuti waan taane jaan jee. Walam naku jechuun ammaas lammaffaa nuti waan taane jaan jea. Nuti jechuun kanyaachifnu waan taane al-miskiina miskiinota kanyaachifnu hin taane jaan. Miskiinaafis takka rahmatan goonee rahmata dhabuu keenyaatu jahannam kana nu galche jaan. Takka miskiina rahmatan goonee namoota nu cinatti beelawee jiru yataamaa miskiina laallee kanaaf. Deemanii akkanuma waan hin geenye seenuu jechuudha jee obboleessoo. Warra diinitti bishnaa godhuu fi nama diinitti bishnaa godhuu wajjin diinitti bishnaa goonee saniitu jahannamin nu gube jenne. Takkaa jechuun hamaa haraam ta'ee fi garaa keenyattis waan haraam nyaannaa, harka keenyaanis waan haraam seenna. Arraba keenyaanis waan feene seennee tanaaf ibidda jahannamitti nu gube jaa warri jahannam sun. وكنا أما سنتاني نكذب جتوم خجبسين نتاني نكذب جتوم خجبسين نتاني تكانا جنتاني بيوم الدين ويا جزاء خجبسين تنافي بالجنة بيوم الدين ويا جزاء ويا ومشنم وان فتاتي ورسك خجبسين جنة guyyaa irraa kanaaf aduu qiyaamaa kana duniyaa gaafa jedhu hojii kanaaf nu gube janje akka ataanaa jechuun amma nu dhufutti kana jibsiifnu taanee dhalyaqeenu guutii amma nu dhufutti kajibsiifne takkaan goofannee osoo kajibsiifnu duniyaarraa galle osoo wajjin jinnu osoo diin kijibsiifnu osoo guyyaa qiyaamaa san diin jinniitu jinnuun gartee hunoo duunee tanaaf ibiddan nu gube jaanjiya فما تنفعهم جتون دعوى حيا من موجه حتى إذا يقيدوا شفاعة الشافعين مقنطا ورمقنطا وإذا يقيدوا جتون جيا قريسو مقنطا ويا قروسا النبي والنسين فيهم والنسين تنادمي في محمد فاتين سجدون تمريك والنسين سجدون فور جنتان ما سير سلسان فيد بالتغيثا كوالي مقطع لسان فيد بجيامه كنيف بجدة المبين رهيب جتون نفسي تفتنو وانت ليسيتي كبقية نفسي هندي إني لما لبون شفتي وان بليسيتي جتا لبون تيرا بولا جتون Hogguu duute irraa duudhaa jechuudha. Dalagaan takka takka ta'e hogguu nafseen duute hanga wanni san galtutti lubbuun bakkasitti gallee jira. Fakkeenyaaf eenyuun namaa, mugoonni namaa, hayni namaa yoo sirra jiraate hanga mugoonni san sirraa galu ati dhaammateen du'in, ati barreesseen kaayin, ati sirraan galin hogguu lubbuun silee isaa baate nafsin deemuu jechiisanii kan jidduutti jannata irraa fannifamtee teessi jechuudha. Deebiin namaa hamtuudha guyyaa sun waan hin beekneef takkaa dhaammattee takkaa barreeffattee kaayyata takkaa ofirraa galchita. Yoo galchuu diddee keessattuu osoo galchuu siin ijjaa'uu dandeettii qabdu booda booda osoo jettu haqa namaatiin duute nafsin tee daftee mana keetti hin galtu ni rarraati jechuudha. Hanga walii sanirraa galtu. Rahiinaa jechuun egaa lammaffaatti nafseen tufti waan ballee waan dur dareesseef qabamtuudha jechuudha. Fakkeenyaaf namni hogguu qayyii dalagu booddee isaa keessatti sharrii waan dalage. Amma Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu lahmin nabata bi haraami fannaaru awlaa qaamni haraamiin bahe gubata qofa jedhe. Hadiisa sodaachisaa tokko keessatti qaamni haraamiin maye farshoo haqa namaati garaan guutame foon mayre dheerin itti dhiigaa kan mayre fannaaru awlaa gubata qofa jedhe. Tayyib waan duratti qaamni qaamaa wajji waliin makamee fi waan dur dareesseef akkamitti nagaa bahuu dandeessa ta'uu faayidin duratti xiqqaa qofa jechuudha quraanonni dubbachuu jiru. Faayidin dur dareesse qaama keessa waan makame waan dareesseef nafseen cuftii qabamtii guyyaa boruu san illaa asxaaba alyamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Warra aakiraan isaanii muumintoota tahanii du'an malee namni balleessaa takka duras dalagee osoo diin hin beekne takka gaafa karaa rabbiitti hin deebi'in takka gaafa qaxxeelee balleessaa dalagee eega qaxxeelee booda badii sanirraa toobbatee eegatti hin deebi'in akkasumatti lubbuun yoo keessaa baatee. Yoo warra mirgaatiin najaa bahuu danda'e nama bite jalaa jechuudha. Namtichi kun yoo waan dur dalagu sanitti eeguma qaceele sirraa'uu didee walitti maka. Waan dalage san isaanii dhuunfadha jechaa hogguu guyyaa keessa ammas waan san dalage waan dabreefis ni qabama, ta amma dalageefis jechaa lama qabama jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan kara takka keessaa dukkana kara takka keessaa baate watti deebite irraa tawbate, fakkeenyaaf irraa tawbatte dhiiste, tawbaan kee sun akka ijoollee biyyitti harkaa dhaadhamte, ammaas waan sun dalagde saniif deebite karraa tawbatte saniif itti qabamte jechuudha. Siin tawbaa balleesse. Illaa ashaaba yamiin jechuun eega irraa tawbatte booda yoo eega qaqqabte waan sanitti deebi'uu baatte qofa sadabite irraa najaa baate. Guyyaa keessa yoo gosa akkasii takka sirriitti yoo deebite faayilli tawbatte asirraa jettu san xiqqaanii qabamte jechuudha. Kullu nafsin bimaa kasabat rahinatu. Nafsin cufti waan hojjette ni azzabamti, ni qabamte. Ibseetiin jira. Namni tokko gaafa jallaa, gaafa humaan ta'e, gaafa Rabbiin rahmata isaaf hin godhin waa hedduu deeme haa jennu. Takka waa hedduu nyaatee xuraan isaa bahe haa jennu. Takka waan akkana waan Rabbiin si kenna haramu akkanaami. Waan siifi Rabbi jidduu jiru toofaan irraa hajji malee, waan siifi nama jidduu jiru namtichuma santu dhiifama sii godha malee abadan Rabbiin haqa namaa siif hin araaramu. Amma nafseen cuftinuu hogguu duutu ta'ee toobata, namtichi waan dur dalagerraa sirraawee jijjiiramee nama Rabbii ta'e muslima guutuu ta'a. Adeemsa keessa ammaas dilii san dalaga, takka balleessaa dalaga. Isaa harkaa ammaas waliin laalamte isaa toobatee jiru balleessaa yogguu dalage bimaa kasabat waan amma dura dalagee irraa toobate saniif jecha ni qabama jechuudha. Isaani tayyib namticha hamtu jalaa bahuu danda'a. Illaa ashaaba yamiini eega irraa toobatte, eega dukkanaa Rabbiin si baase, ummata qulqullaa'e saniinuu baay'ee dabreef hin qabamu. Tawbaan waan duraa hunda irraa diiga jechuudha. Ashaabul yamiin jechuun warra mirgaa ta'uun eega gara bakka dukkanaa Rabbi si baase, jallina irraa eega Rabbi si baase, yoo waan sanitti deemuu baatte kaayyiin dur dalagde sun sitti lafaan qabu Rabbi si baraarama, warra mirgaa taataa jechuudha. Yoo walitti yaa'e, yoo guyyaa keessaa waan dura dhiisan deemte ta dur saniif qabamtaaya. Xiqqa afaayinni irraa tawbachuuf deemtu san xiqqa jechuudha Rabbiin. Eegas booda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala illaa ashaaba al-yamiini fi jannaatin yatasaa'aluuna an il-mujrimiin. Mujrimni suuraa kana keessa jiru inni jalqaba walitti fi warra waliin fakkaata. Mujrima jechuun nama dinqisiisu, nama dinqisu jechuudha. Nama kafre jechuudha. Jannata keessa mu'mintoonni hogguu seenan, mujrima jechuun nama tooban, nama qajeele, kaafirtoota callaafi nama maqaa muslimaa gonfatee badii dalagu, zulmii kan dalagu, ka ibaadaan qabnu kunoo waan mujrimatti isaan Quraanni tarreessee jira. Mujrima jechuun nama kafre qofaa miti. Mujrimni nama akkami? Kan ibidda galu sun namni mujrima jedhamu nama akkami? Inna kitaaba al-fujjaari lafi sijjiin, fujjaarri sun nama akkami? Mu'mintoonni jannata seenanii maa salakakum fi saqar hogguu isaan jahannam keessaa dhohu jaanii dhoohan, qaamni isaanii hogguu dhoohe, hogguu sagaleen isaanii akka wadala harree iyyuutti himimse, shahii kun ni himimsan, iyyansa duraatiif iyyansa boodarraa akka harreetti hogguu himimsan, ummanni jannataa fuula walitti deebi'ee hogguu maaltu bakka saniif bilbila jaanii hamdii galchan, mee abaluu fi abalurra barbaanna daawwanna jaaniiti, ummata ganda isaanii, mujrima ganda isaanii kan salaanne kan sooman, mujrima ganda isaanii kan zulmii dalagu san aanii ni'ima warri jannataa warra si argate san warra duniyaatti bu'e jannata azaaba dhaqee laaluun qananii ibiddi waa takka sin godhu, tooqii halaalaa irra dhaabbattee isaa kana huwa isuu Rabbi si garsiisa. Haadii ni'imatu qananii warra jannataa jedhu achirraa hiika qilleensa irratti numan dubbatanii, duniyaa irratti fagoo irraa qilleensaan ni numan dhaganii jannatumarraa maa salakakum fi saqar, maaltu sitti isin galchee jedhanii gaafii gaafatan. Ibsitti gubachuu jiru kun haqa hima jechuu. Dirree maasharaa duniyaa irratti kijibuu waan tureef, waan jahannam isa geesse sirriitti beeka namni. Dirree maasharaatti ragaa qabatamaa malee gubachuu waan jira hin jiru. قالوا لم نك من المسلمين. Badii dura mujrima nama gootuufi waan dura haqartino, waan jahannami dura guburraa balleessan duraa maal? Salaata dhiisu. يا رب اجعلنا من المصلين. Warra salaata salaata isaanii godhamu haa godhu. Badii hamtuun durri warri jahannam horaatu bakka kanatti isin naqidanii hallayyaa jahannamii yogguu gaafatan, لم نكن أولهم dumaan salaatii salaatinaan jettee na dadhabdee jechuudha. Salaatuma qofa waan hin dhabeefin gubadhe jira. Takka salaata dhabuun addunyaa irratti mujrima nama gooti jechuudha. Namni salaata hin qabne, namni Rabbiif hin salaanne, maqaa goggogaa gonfatee ani muslima yoo if beeke mujrima jechuudha. Ibidda jahannami kan gubatu isa sana. Salaata namni hin qabne muslima hin ta'u abadan. Isaa deemee jiru masjida dhufin meeshaa isaa fidee irratti hin salaamu abadan. Jiruun isaa yoo jiruun seene malee, meeshaa isaa gateetii namaa irratti masjida seenee muslima ta'uu hin danda'u. Salaata dhabuu isaatiif jecha jahannami shidama namni. Takka lammaffaa maal balleessinedhaan? ولم نك نطعم المسكين. Miskiinaaf hin tolin. Salaata salaatuu fi rahmata qabaachuu wal qixa jiran. Namtichi tokko miskiinaaf yoo toluu dhabe, yoo goggogaate, yoo yataamaa fi miskiinni biratti beelame, akkuma sii biratti jidduu salaataan hariiroo jajjabeessuu qabdu, sii fi makluuqa rakkate jidduu lafattis rahmata godhuu qabda jechuudha. Jarri waa lama himata. Ta duraa waan isaanii biratti wal dhoorke, salaata lakkisuu isaaniitu ibiddan nu gube jedha. Ta lammaffaa waan isaanii fi jiruu addunyaa tana hawaasa wajji walitti hidhata waan godhu, rahmata muslima miskiinaaf rahmataan hin tolini, kanaaf gubanne jedha. Akkuma salaatuutti irra jiraatu, miskiina rahmata godhuutti irra jira. Inni itti aanu sadaffaan maal taanisan? وكنا نخوض مع الخائضين. Achumarraa hima. Yaadoo gaafa duniyaa jiru ka fiigichaa damsa seenuu turre, kanaan nu gube jedha. Namtichi waan isan ga'e osoo diin hin beekne, osoo caaliman taane, osoo waan amantii hin beekne amantiirra yaadan, aqiidaa waan ta'e osoo hin beekne, toohidni waan akkamii osoo hin beekne, firqaa waan akkamii osoo hin beekne, akka fiigichaa seennee amantiirra yaadahame, tun sirri, tun sirri miti jennee warratti kijibaa fi baatilaan nama dhugaa haasa'uu turre, saniin nu gubee gari. نخوض jechuun waan hin beekne diin seenuu jechuudha. Tun shari'a, tun shari'aa miti. Osoo hin beekne, osoo aalima ahadii osoo hin ta'in diini. Waan takka kan isan keenyaan jaahilaa haditti hin beekne. Hadiin irra yaadaman, amantii namarra akka yaadaman, aqiidaa namarra akka yaadaman, kana qabadhu, kana qabatin, kanaan sirri, tun sirrii miti. Kana diin namaaf osoo hin beekne sasseene kan ibichaatti waan nu geenye seenne. Kanaaf jahannamin nu shigee jedhanii. Ummata san seenu wajji, warra diini seenu wajji, baatila warra seenu, warra waan isaan hin geenye hamaanamaa, zulmii, mikrii hamtuu yaadu, warra hamtuu nama yaadu wajjin hamtuu nama yaadne jedhanii. Kanaaf nu gube. Inni itti aanu وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. Jiru azaabaarraa keessa jiru kana kijibsiifne, dalaganne, hin sodaanne, ni gubatte yogguu nu jaan isin gubannu seenee mikrii nama yaadne jedhanii. Saniin nu gube. Qabxii sadi gurguddaa jahannamitti nama naqu Rabbiin suuraa kana keessa dubbate. Akkasitti jedhatan magantaan nabii isaanii humaan goo. لا إله إلا الله. Magantaan maleekota isaanii humaan goo. Warra salaata hin qabneef nabii magantaan seenu. Maleekonni magantaan seenan. Seenanii sirraan qeebalattu. Shartii shafa'aa namtichi magantaa seenanii san nama qajeelaa ta'uudha. Inni magantaa seenu sanirraa Rabbiin jaalatee isinii godhuudha. Maleekaan magantaa seentee irraan qeebala. Nabiyyoonni magantaan seenan. Ummata Muhammad, ummati rajaan kana keessaa bahan jechuudha. Warri salaata hin qabne, warri baatila diini seenu, warri diinitti hamtuu baatilaan diinirra yaadatan, ummanni miskiinaan tolle, qabxii gurguddaa sadi suuraa kana keessatti waan jahannam nu Qur'aanni nu barsiisee jira. Insha Allah warra Rabbi sodaatee kheyrii dalagatu Rabbi nu haa taasisu.